mushirraa argitanii kan eebbifame ilaalaa kun akkanattiin araba buqqiste kalaala buqqifteen buqqise kan hin eebbifamne kun akkanattiin musharamuuf jedhee kophaatti hafa jechuudha. Jaalalli qilleensarraa jaalalli feesbuukiin wal baran nama miidha jechuudha. Nageenyi faraada waaqayyoo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii galata waaqayyoo ani nagaa koodha. Viidiyoo kiyya laayik godhaa, sheer, sabskiraayib godhaa. Egaa akkuma argitanii viidiyoo gabaabduu kana akkuma laaltanii Saudi Arabiyaa keessatti obboleettiin teenya akkasittiin kun kennaa kan hundi kennamee fi kennaa kun hundi qophaa'ee fi akkasittiin arabatti heerumtee nikaa godhatan jechuudha yookaan immoo qubeellaa godheef jechuudha akkasitti kennaa kan hunda lafa kaa'anii fi argitanii ijoollee garuu ishiin bareedduu tan akkasittiin bareedduu tan garuu kan isheedhaaf ta'u miti kan argatte maaliif garuu yeroo tokko dubartoonni keenya maal laalu qarshii qofa laalu jechuudha. Qarshii qofa maal isheedha godha qarshii qofa laaltee garuu kun amma isheedhaaf kan ta'u miti isheerra kan deemu miti garuu isheen jaallattee akkasittiin itti heerumtee jirti. Waliin isaan haa bulchu maal jenna reewwan biraayii. Taasudhaan immoo obboleettii teenya tan akkuma argitan haadha teenya jechuu dandeenya dhugaa waaqayyo haadha tun jaartii guddoodha. Egaa jaalalli feesbuuk irraan jalqabamee tiktook irraan jalqabamee itti fufiinsa hin qabu hundi itti fufiinsa hin qabu jechuudha. Miidhaa isaatu irra caala malee jechuudha. Nama hin beekne tokko nama maalummaa isaa hin beekne tokko feesbuukumarraan bifa isaa argiteedhaaf suuraa ergeedhaaf akkasii suuraa walii erganii maal jedhanii osoo maalummaa walii hin beekin kan wal jaalatan baay'eetu jiru jechuudha. Kan milkaa'anis ni jiru garuu akkasuma immoo kan hin milkoofne kan miidhaman irra caalaan isaanii warra miidhamantu caala jechuudha. Akkuma argitan jaartii guddoodha akkuma argitan kinoo akkasittiin cidha godhachuuf jettee feesbuuk irraa wal bara tiktook irraa wal baran jechuudha. Sagantaa wal fuudhuu maal jedhu sagantaa wal barbaadu kan jirtu akkas garuu kun jira tiktook irrallee morallee jira jechuudha. Akkasittiin garee uumanii jechuudha. Umrii malgaa wal gaafatanii hunda waan qaban wal gaafatanii achirraayini jechuudha. Kan isheen ittiin wal barte garuu kan isheen ittiin wal barte kan biraa suuraan isheedhaaf ergame immoo kan biraati jechuudha. Jidduutti maal taate isheen tole jedhanii akkasittiin qilleensarraan wal jaallatanii wal fuunaa waliin jedhanii osoo wal biran ga'iin osoo waa tokko irra ga'iin maal godhu cidha godhatanii wal fuudhuuf jecha isheen maal goote qarshii ergiti jechuudha. Ati cidha dhiqqisi jettee qarshii ergiti kunoo qarshii miliyoona tokko fixu kan dhiqqisuuf ture. Garuu lama ta'anii hin nyaatan jechuudha. Hin nyaatamte tokko kan ishee wal baree kan sobaan suuraa ormaatiin suuraa biraatiin ishee wal baree qarshii nyaate jechuudha. Qarshii nyaatamtee harka duwwaatti haftee isas dhabdee jechuudha. Dhumarratti maal taate harka duwwaatti haftee inni ishee see hin dhiise. Argitanii? Kun kolfa guddaadha. Salphina dhugaa waaqayyo salphina keessattuu umrii kanaan qilleensarraan akkasittiin ittiin wal bartee cidha godhadheen heeruma jettee akkasittiin qilleensarraan itti seenuun shiitu dhugaa waaqayyo salphina kun salphina guddaadha. Hagarraa hin heerumne moo ijoolleen qabdu moo akkami? Kun gaafiidha dhugaa dubbachuuf of eeggannoo guddaa godha dhugaa waaqayyo warreen tiktook irraan feesbuuk irraan iimoorraan akkasittiin garee uumanii warra wal fuudhu jaalalleewwan warra wal barbaadu jedhanii warra akkasittiin hojjetan kanarraa of eeggadhaa.
Shamarran of eeggadhaa dhugaa waaqayyoo. Dhirsa miidiyaarraan hin barbaadina. Lafatti qaaman beektee bartee maalummaaf isaa bartee itti heerumuu jaalachuu si barbaachisa malee qilleensarraan bartanii ijoollee baay'ee akkasittiin nyaatamee warreen akkasitti qilleensarraan wal baranillee walitti dhufanii beellama qabanii walitti dhufanii bakka waliin waan hin taane keessa galanii viidiyoo wal waraabanii akkasittiin ijoollee baay'een lubbuu isaanii of balleessanii jiru jechuudha. Ijoollee baay'een lubbuu isaanii balleessanii jiru. Balaa qilleensarraan wal baraniitiin jechuudha. Kanaaf miidhaa guddaa qaba. Miidhaa isaatu caala waan ta'eef biyya ormaa teessanii hin jarjarinaa bakka heerumuuf hin jarjarinaa. Yoo heerumtanii hin dhufne ta'e heerumuuf hin jarjarinaa. Warra heerumtanii dhuftan immoo dhirsa keessan sirriitti qabadhaa. Warri jaalallee lafa keessanii dhuftanis immoo jaalallee keessan sirriitti qabadhaa bakka. Kanuma dhirsa kee kabajii jaalladhu jaalallee kee kabajii jaalladhu akkasii eegu taasisi malee biyya ormaa teessee qilleensarraan dhirsan barbaadeetti heeruma jettee hin abdatin. Miidhaa qaba waan ta'eef jechuudha. Gaafa biyya kee galtee gaafa dachee biyya keetirra geessee ofiif harka bal'isee si dhufa jechuudha. Dhufee si jaallatee laallattee jaallattee itti heerumta jechuudha. Kanaaf dhugaa waaqayyo garuu baay'ee na gaddisiiste isheen tuni jechuudha. Maaliif tokkoffaa wallaala isheetti nyaatamte. Amanteetu waan amanteef nyaatamte beektanii qarshii xiqqoo moti kan isheen nyaatamte qarshii baay'eedha. Qarshii miliyoona tokko caalu kan isheen nyaatamte jechuudha. Ammas kana tanqatee asirgi jedhaanii kanatu hafee asirgi jedhaanii sobee jechuudha. Barni sobee harkaa nyaate. Garuu dhumarratti maal godhe sin beeku jedheenii jechuudha. Bilbila jalaa cufatee na arrabsa jettee maal jettee akkasittiin jarri lachuu jalaa badanii jechuudha. Isheen immoo maal taateree harka duwwaatti hafte. Qarshii isheetti nafne isaan arganne harka duwwaatti hafte. Dhugaa waaqayyoo baay'ee wanta nama gaddisiisudha. Salphina si dhugaa umrii kanaan jechuudha. Akkasittiin harka duwwaatti haftee akka namoonni ishee gargaaran taate jechuudha. Qarshii ofii of harkaa fixxee jechuudha. Kanaaf of eeggannoo cimaa godhaa. Baay'ee nama gaddisiisa. Yeroo kana keessatti ijoollee baay'een shawadamaa jiru. Ijoollee baay'ee nyaatamaa jiru. Osuma arganuu warra miidhame osuma beekanuu itti seenan. Maaliif akka ta'e hin beeknu garuu of eeggannoo cimaa godhaa hundi keessan jechuudha. Warri hin heerumne of eeggannoo godhaa keessattuu jechuudha. Egaa waaqayyo isin haa eegu. Dafqa keessan akkasiin jalaa hin nyaatamnellee waaqayyo isin haa eegu isiniin jedha. Homaa gochuun hin danda'amu. Waaqayyo dhugaa jajjabina isheedhaaf haa kennu. Baay'ee nama gaddisiisa. Waa lamaan isheen kan onnee ishee cabe jechuudha. Tokkoffaa qarshii ishee kana hunda nyaatamuudhaani. Lammaffaa immoo jaaladhe jettee kan itti heerumuuf yaaddee hawwite dhabuu isheeti jechuudha. Kanaaf of eeggannoo cimaa nama barbaachisaa. Of eeggannoo godhaa. Har'a qilleensarraan heerumanii dhiisatiyyuu warri wal argee wal bira ture jaalala warii dhandhamee warri wal fuudheeyyuu akkuma argitan kana biyya keenya keessatti argitanii hunduu ijoollee baay'een isaanii warri wal fuudhee waan wal godhaa jiran. Inni ishee dhiisee karaa biraa kaata isheen isa dhiistee karaa biraa kaatti wal dorgommii jalqabu booda jechuudha. Kanaaf akka Ruutaaf Abrahaam argitanii akkatti wal dorgoman isheen dhiisa waan biraa qabde innis Hermeellaa qabee akkasitti wal dorgommii adeemsisu jechuudha. Kanaaf kanallee waaqayyo nama haa oolchu. Waaqayyo ganamumaa biltii eebbifamee namaaf haa kennu. Warri heerumnellee bultii eebbifame isiniif haa kennu. Warri heerumtan immoo waliin isin haa bulchu jechuun barbaada. Viidiyoo kiyya laayik godhaa, sheer, sabskiraayib gochuun na jajjabeessaa. Hundi keessan guddaa galatooma. Viidiyoo biraatiin immoo egaa walitti deebinutti nagaan tura. Bakkuma jirtanitti waaqayyoon isin faana haa ta'uun isiniin jedha. Laayik gochuun dagatina.